kaasiijir gaaffii gaarii kaaste doktor. Yaa naannoon godinni biraa nan komatu andaroonni koo Jimma garuu yeroo ijoollummaa waggaa 16-17 Wallaggaan ture waa'ima qabsoof. Uummata Wallaggaa baay'een jaalladha. Bara ijoollummaa sana bishaan dheebodhee gaafa hin deemu bishaan naa kennan hin beekan annaa kenna. Afuura isaas biyya isaas uummata isaas baay'een jaalladha. Muudamuu koo duratti ji'a muraasa dura Wallagga deemee Gimbii Shaambuuf naqamtee dubbiseen ture. Dambidoollummaa dhufuu didee dheekkomate. Akkuma as galeen masaraa kana keessaa beekaa hin deeme dambidoolloodha. Ishee sana guutuudhaaf. Amma yeroo rakkoon uumamu maal deemuu diddanii gaaffii jedhuuf lammaa wajjin yeroo 5-6 wal dhibneera waa'ee kana irratti. Ani odeeffannoo guutuu nan qaba. Uummanni buqqaanaan lamaan ishee hin dhufti asitti hanbifannaa jedhu. Uummata keessa galu uummata dhungatu achitti hanbifannaa jedhu. Amma waa'ee deemsaa miti dubbiin an deemee bakka biraa hundee Oromoon tokko ta'eetu qabsootti fufa. An deemee Wallagga hundee garuu kana booda Jimmaaf Wallaggi, Baaleef Wallaggi, Arsiif Wallaggi Oromo tokko ta'uu hin danda'u. Amma dubbiin dubbii aarsaa miti. Nuti aarsaa kaffaluuf bara baay'ee keessa jiraanneerra. Aarsichi nu keessaa ta'ee jennaan tokkummaa keenya waan diguu yaaddoofne. Sababni kun murteessetu nuti waa'ee keessaniif hin diigamnu tokkummaan keenya itti fufaa deemaa ilaalaa jennaan borganaman deeman rakkoo hin qabu.